milkaa'inni yaa'ii marii biyyoolessaa aadaa siyaasaa Itoophiyaa keessatti daandii haaraadha jedhame. Lammiileen Itoophiyaa Saawud Arabiyaa keessatti haala rakkisaa keessa turan gara biyyatti deebifamaniiti jiru. Dhiibbaan dhaabbanni basaasaa Israa'el Mosaad Iraan irraan gahee yaachisaadha jedhame. Jalqabarra akka hordofaa turtan ijoo oduudhaati bakka jirtan maratti nageenya isin haa ga'u daawwattoota keenya miidiyaa keessa waliif TV irraa oduu isaatii kana isinitti himaa jirra. Oduu isaatii kana kan isin himaa jiru an Uudii Muusaati. Kallattumaan gara bal'ina oduutti hin dabarra. milkaa'inni yaa'ii marii biyyoolessaa aadaa siyaasa Itoophiyaa keessatti daandii haarawaa akka ta'e ibsameeti jira. milkaa'inni yaa'ii marii biyyoolessaa aadaa siyaasa Itoophiyaa keessatti daandii haarawaa akka ta'e pirezidaantiin Federiidhaa Taayyee Asqasillaasee ibsaniiti jiru. sagantaan xumura yaa'ii marii biyyoolessaa geggeeffamee ka jiru waggaa ta'u pirezidaantii Taayyee Asqasillaasee saganticha irratti haasaa taasisanii turaniin milkaa'inni yaa'ichaa aadaa siyaasaa biyyattii keessatti daandii haaraa ta'uu isaa ibsaniiti jiru. adeemsi marichaa Itoophiyaa kan cimsu yaadonni fedhii mul'ataa fi egeree waloodhaa irratti gamtaan tarkaanfachiisuu kan dandeessisiisu ta'uu isaatii fi yaadonni tokkummaadhaa saganticha irratti calaqqisiifamanii ka turan ta'uu ibseeti jira. galmii marichaa rakkoo siyaasaa furmaata yeroo kennu osoo hin taane tarkaanfii murteessaa guddina biyyaaf fayyadu ta'uu isaatis dabalataan pirezidaantichi kaasaniiti jiru. yaa'ichi adeemsa seena qabeessa Itoophiyaa cimsuuf kan dandeessisu ta'uu isaatis ammoo kaasaniiti jiru. Ulaan galaanaa guddina dinagdee naannawaatiif akkaan murteessaa ta'uun ibsameeti jira. Ulaan galaanaa dinagdee daldala nageenyaa fi hariiroo idil addunyaa biyyi tokko biyyoota biraa wajjin qabduuf hedduun murteessaa ta'uun isaa ibsameeti jira. abbummaa yookaan mirga ulaa galaanaa mirkaneessuun dhimma salphatti ilaalamu ogguun taane keessumaa siyaasa idil addunyaatii fi hariiroo ji'oopolitikaa keessatti dhimma baay'ee murteessaadha. biyyoonni ulaa galaanaa qaban guddina dinagdee isaanii irra dabre naannawaa isaanii keessatti dhiibbaa siyaasaa nageenyaa fi dippiloomaasii olaanaa uumuu kan danda'anis jaameeti jira. biyyoonni ulaa galaanaa hin qabne biyyoota ulaa galaanaa qaban caalaa karakkatan yeroo ta'u biyyoonni ulaa galaanaa qaban dhagaamtummaa fi dhiibbaan isaan sadarkaa addunyaatti geessanis akkaan murteessaa ta'uun ibsameeti jira. hirkattummaan gama ulaa galaanaatiin biyya biraatti irratti taasifamu ammoo taarifa olaanaaf saaxilamuu kafaltii tajaajila buufataatii fi seera tiraanzitii fayyadamuudhaan biyya takkarra dhiibbaa guddaan ga'uu akka danda'us ibsameeti jira. biyyoonni ulaa galaanaa qaban yeroo rakkoo keessatti daldala isaanii kan alatti ergatanii fi dhiyeessii boba'aa isaanii jiddu seentummaa qaama sadaffaa malee kallattiin ka argatan yeroo ta'u kunis ammoo bilisummaa siyaasa isaanii cimsuudhaaf kan gargaaru ta'uun ni yaadatama. Gaaffiin ulaa galaanaa Itoophiyaan dhimma faayidaa biyyoolessaa birmadummaa fi jiraachuu dhabuu godhuudhaan gaafataa jirtus ammoo dhimma barbaachisummaa ulaa galaanaa ilaalcha keessa galchuudhaan gaaffii yeroo sirriidhatti kaafame waggaa ta'u ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmad yeroo garagaratti haasawaa dhimma ulaa galaanaatiin wal qabsiisanii taasisanii turaniin dhimmi ulaa galaanaa Itoophiyaadhaaf dhimma jiraachuu fi jiraachuu dhabuu ta'uu isaa kaasuun isaa ni yaadatama. Itoophiyaan turizimiin damee tumsa tarsiimaa BRICS akka taatuuf waamicha dhiyeessite. Itoophiyaan gama damee turizimiitiin damee tumsa tarsiimaa BRICS akka taatuuf waamicha isii dhiyeeffatteeti jirti. Itoophiyaan walgahii ministeerota turizimii fi konferansii ministeerota ispoortii Hindii magaalaa Jaayipuritti geggeeffame irratti hirmaachuudhaan biyyoonni miseensa BRICS ta'an tumsa damee hojii qabatamaa irratti xiyyeeffate akka taasisaniif waamicha gama isii dhiyeeffatteeti jirti. Jilli Itoophiyaa waltajjii kanarratti hirmaate akka ibsetti yoo ta'e Itoophiyaan hambaa aadaa fi uumama adda addaa qabdu akkasumas ammoo dorgommii damee turizimii keessatti guddina ariifataa galmeessaa jirtu ilaalchisuudhaan yaada bal'aa waltajjicha irratti kaastee ka jirtu yeroo ta'u keessumaa damee turizimii keessatti teknooloojii hubannoo namtolchee kalaqa dijitaalaatii fi misooma ogummaa irratti xiyyeeffannoo addaa kennitee hojjechaa jiraachuu isii dabalataan ibsiteeti jirti. Daandiin qilleensa Itoophiyaa Afrikaa biyyoota BRICS wajjin wal qunnamsiisuu keessatti gahee kan qabu ta'us Itoophiyaa waltajjii kanarratti kaafattee ka jirtu waggaa ta'u. Dabalataanis Finfinneen jiddugala walga'iiwwan idil addunyaa ta'uudhaan dandeettii qabdu hirmaattootaaf
ibsiteeti jirti. Itoophiyaan maqaa gaarii isiin gama fiigichaatiin qabdus biyyoota BRICSiif ibsitee ka jirtu yeroo ta'u, damee saayinsii fi misooma ispoortii keessatti keessumaa misooma atileetotaatii fi saayinsii ispoortii irratti hojii waloo sadarkaa olaanaa akka jiraatuuf gaafii dhiyeessiteeti jirti. Hirmaannaan dubartoota, dargaggootaa fi qaama miidhamtoota ispoortii keessatti guddisuudhaaf akkasumas ammoo ispoortiiwwan aadaa babal'isuufis Itoophiyaan waamicha gameessii dhiyeeffattee ka jirtu yeroo ta'u, faayidaa ispoortiin guddina dinagdeetii fi investimentii keessatti qabu hubachuudhaan bu'uura tumsa ispoortii BRICS hojii irra akka oolu Itoophiyaan yaada dhiyeeffatteeti jirti. Lammiileen Itoophiyaa Saawud Arabiyaatti haala rakkisaa keessa turan gara biyyatti deebifamaniiti jiru. Lammiileen Itoophiyaa Saawud Arabiyaa keessatti haala rakkisaa keessa turan 2494 gara biyyatti deebi'aniiti jiru. Lammiileen Itoophiyaa Saawud Arabiyaatti haala rakkisaa keessa turan keessa 2494 gara biyyatti deebi'anii jiraachuu isaanii ministeerri dhimma dubartootaa fi hawaasummaa ibsee ka jiru waggaa ta'u, kunis ammoo balalii marsaa 12 taasifamee tureen dhiironni 2312 dubartoonni 163 fi daa'imman reefu dhalatan gara biyya isaaniitti deebi'anii jiraachuun isaanii ifoomeeti jira. Fulbaana 15 bara 2018 irraa eegalee hojii lammiilee gara biyyatti deebisuuf hojjetameen hanga ammaatitti lammiileen Itoophiyaa 96 fi 500 gara biyya isaaniitti deebifamanii jiraachuunis ifoomeeti jira. Godaansa seeraan alaa ittisuuf hojiiwwan hojjetamaa jiraniin cinaadhattis ammoo lammiilee gara biyyatti deebi'aniif hordoftii fi deeggarsa barbaachisaa ta'e kennuudhaan hojiileen maatii isaaniitiin wal qunnamsiisuuf cimeetti fufee jiraachuun ibsameeti jira. Roobotonni Chaayinaadhaa riikardii addunyaa fiigicha meetira 100 kan Usain Bolt cabsaniiti jiru. Dorgommii roobotota fakkaattii namaa kan idil addunyaa Chaayinaa magaalaa Beejingitti geggeeffame irratti guddina tekinooloojii Chaayinaadhaatiin seenaan haaroo galmaa'eeti jira. Buufata kalaqa roobotota namtolchee Beejingitti ijaarame keessa roobootiin Tiangong Ultra jedhamu fageenya meetira 100 sakandii 9 fi maayikiroo sakandii 39 xumuruudhaan injifataa dorgommichaa ta'eeti jira. Kunis riikardii addunyaa dhiirotaan kan atileetii fageenya gabaabaatii fi mootii fiigicha gabaabaadhaa beekamaa lammii Jamaayikaa Usain Bolt sakandii duwwaa tuqaa 19 fooyyeessuudhaan kan galmeeffame ta'uun isaa ibsameeti jira. Dorgommicha irratti sadarkaa lammaffaa qabatee ka jiru ammoo Honors Flint jedhamuudhaan roobootii beekamu yeroo ta'u, roobootiin kun ammoo sakandii 9 fi maayikiroo sakandii 47 fiigicha xumuruudhaan riikardii haaraa galmeessuu isaatis gabaafameeti jira. Dorgommiin biyyoolessaa Beejingitti bara kana geggeeffame kanarratti ammoo biyyoota 16 irraa roobotonni 2056 ta'an dameewwan 51 kanneen garaagaraatiin fiigicha irratti hirmaatanii ka jiran ta'uun ibsamee ka jiru waggaa ta'u, fageenya gabaabaa, maaraatoonii walakkaa, kubbaa miilaa, shubbisaa fi hojiilee industirii irratti roobotonni kunniin hirmaatanii jiraachuun isaanii ifoomeeti jira. Chaayinaan roobotota namtolchee akka damee tekinooloojii tarsiimoo guddatti fudhachuudhaan oomishtummaa loojistikiitii fi jireenya namootaa guyyaan guyyaa keessatti ga'ee isaan qaban bal'isuuf humna olaanaadhaan hojjechaati jirti. Dorgommiin roobotota fakkaattii namaa idil addunyaa marsaa lammaffaan kun roobii dhufu kan xumuramus jedhameeti jira. Oduu xumuraatiin dhiibbaan dhaabbanni basaasa Israa'el Mossad Iraan irraan ga'aa jiru yaachisaadha jedhame. Dhiyeenya kana gabaasaaleen dhaabbata basaasa Israa'el Mossadii fi qondaaltonni Iraan jidduudhatti qunnamtiin kallattii taasifamee jiraachuun miidiyaaleen Teheraan irraa gabaasaa ka jiran waggaa ta'u, qondaalonni basaasaa nageenyaatii fi siyaasaa Iraan dhiibbaan Mossad Teheraan irraan gahaa jiru hagam bal'aadha kan jedhu akka isaan yaaddeessa ibsaati jiru. Eegaa Israa'elii fi Iraan waraana guyyoota 12 geggeessaniin booda yaadni caasaatti ka Teheraan keessatti qaawni ni jira jedhu biyyattii keessatti babal'atee ka dhufe waggaa ta'u, waraana ji'ootaaf turee fi kan Ameerikaa fi Israa'el wariin ta'uudhaan Teheraan irratti banan booda sammoo dhiibbaan dhaabbanni Mossad Iraan irraan gahaa jiru sadarkaa kamirra jira ka jedhu hedduu yaachisaa ta'uun isaa ibsameeti jira. Qaawni tikaa odeeffannoowwan akka murteessoo ta'an Iraan biraan miliqanii akka bahaa jiran agarsiisu ifatti mul'achaa ka jiru waggaa ta'u, ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Aragaachiin dhiyeenya kana gaafii fi deebii taasisee ture irratti tika Israa'elii fi
Ameerikaa ibsuudhaaf qaawni tikaa Iraan qunnameeti jira jechuudhaan dhiibbaa Mossad Iraan irraan gahaa jiru ibsuuf yaaluun isaa ka yaadatamuudha. Egaan daawwattoota keenya miidiyaa keessa Waliif TV irraa oduu isin biraan gaa turre kanumaan xumureetiin jira. Sagantaalee fi qophiileen Waliif TV kaafanitti dhufanii nagaan naa tura. Fayyaa daa.